Ijoollee sagalee kana Dr. Hongeessaa Biraangaa Dr. Milkeessaa utuu hin taane Dr. Hongeessaa. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Duraan dursa wannan siin jedhu hawaa'ii siyaasaa irraa dubbachuuf utuu hin taanetti kijiba namni kijibduurraa gartee dubbachuufan likkii itti himuufan namticha kana agartan hattuu gartee lafa Oromoo saamtee gurguraa maalummaa aangoo gartee wallaaltee aangoo jechuun gartee woma gartee ofumaa saammachuudha jechuu seetee lafa Oromoo saamtee gurgurataa mootummaan aangoo irraa kaabnaan baqattee biyya faranjii galteeti kijiba isiin gadinatu keeshaa garbuu gartee silaa hoolotii arabaa kana jala qabanii ennaan itti guuttee bareedaadha. Jaarraa kana keessatti nutti sobuurra ilmaan keetii fi jaartii keetti ol garagalii sobii jechuudha. Maal jedha beektani? Abiyyiin Ahmad masaraan buluu jetti sodaarraa helikooftara bira bulaa helikooftara isaa yeroo kaanoo Abuu Dhabii galuu ka'eeraa jetti. Yeroo kaanoo maal jedhanii maalee naannoo Walloo achi bula jetti. Yeroo kaanoo Bushooftuu achi jiraa jedhani. Yaa jarana hayyoota Oromooti jennee waan naama kana kanaa kanas helikooftara mana keessa helikooftara dhufee isa bira bulaaramoo isatu mana dhiisee helikooftara bira bulaa jira. Sodaattuun yookaan dibbeen akkuma ofii nama seeti jechuudha. Awwanni gartee na dhibu warri gartee siyaasa Oromoo daldalla jettan kun jechuudha gariin keessan. Goonni taayyee danda'ati numaayyuu maaliif taayyee danda'ati jetteedha. Mootummaa jala taa'eeti waan arge barreessaa waan arge dubbachaa jira. Biyyattii keessa taa'e atiin baqattee biyyarraa baate atiin lafa Oromoo saamtee gurguraa biyyaa baqatte kun afaan maalii qabdaa hattuun gartee dubbatti jajjabaattee wanti ji'a torbatti dhalatte fakkaattu kun jechuudha. Abiyyi bar kan gartee ittaanaa hafteetis bar Profeesara Doktora Maarree jettan kan warra na hudduu gartee nafxanyoota gartee shamarran nafxanyootaa jalaa hin galle jechuudha. Onne ittiin dirree waraanaa deemu hin qabuutu siin jettu Abiyyiin gartee miidiyaatti dirree waraanaa keessaa ol bahee mul'atee jechuudha. An kan gannaa dubbiinatti ta'e warri Habashaa kun jechuudha. Warri Tigraay kun takka Abiyyi beekumsa hin qabu hin jettu. Takka Abiyyi sodaattuudhaan jettu. Nafxinyoonnis takka akkasiin jettu. Inni keenyaa warri siyaasni isaaf hin galin. Warri gartee siyaasni isaaf hin galin. Kan jarrillee siyaasaan waliif hin galin. Maaliif kijibuma gartee kun taalaan gartee oofani? Ittaanaa haftee jettan sun gaafa kaan Abiyyi barachuu miti fuuldura mana barumsaan baanee jedhe. Isiin kun immoo maal jetti? Namni gartee gaafa saniyyuu kottu jedhanii Abiyyi siree jalaa barbaadanii fidanii jetti. Kun Oromoo arrabsuudha Abiyyi arrabsuu otoo hin taanetti jechuudha. Siyaasa keessan qaatanuu gale. Isinii kutaa lakkaa'ee ittiin kasaare kanarra nuhii gartee hoolotii arabaa jala taa'u kanaafuu siyaasni keessan qaatanuu gale jechuudha. Hinaaftota. Sodaarraa gartee Abiyyi masaraa hin buluu jetti barisiin kun. Luyni akkuma ofiitti luyna nama seetii bar. Waan keenya ta'eef xinneessuun sitti tole. Ergamtuu alagaa kaleessa ergamaa turte bar. Lafa Oromoo saamtee gurguraa biyyarraa gartee aangoo sirraa fuunaan kuttee bar. Inni akka Isqeel Gabbisaa jettan miidiyaa gartee nafxinyaarraa hin galu. Hudduu gartee beera nafxinyaa jalaa hin galtanu isin. Kan Jawaarillee haa ta'u Jawaar poostiin inni godhullee haa ta'u maaliif mootummaanis irraa barumsa argata. Irraa barumsa argata. Rakkoo jirtu sana irratti mootummaan dammaqina godhata. Isiin haca barbaariin gartee ji'a torbatti dhalatte fakkaattu kun immoo jechuudha. Akka nama afaan qabuu ji'a torbatti aangoo gartee lafa saamtee gurguraa lafa Oromoo saamtee gurguraa biyyaa baate akka nama keessisii qulqulluutti tolchi baatee gartee nama qeequu barbaaddi bar. Ol deebiitii akkanaa kana jaartii keetti jaarraa kana keessa nutti himuu hin dandeessu. Sodaattuu miti Abiyyiin bar. Dhiira haati deesse kan wayyaanee geessee hudduu si gartee waxalee geesse maqaleetti galchee bar. Gooticha ilma abbaa gadaa bar. Injifatee ka'ee bar araadaaf gattaa'ee bar. Eeggattuu sadaqaa faranjiidha. Qaal kijibni kun taallan gana ga'e kun. Abiyyi waa inni ta'e bar addunyaatti ragaa ba'a bar. Hojii isaa yoo ta'es arabni hundi gartee akka inni dhaqee Awurooppal jadiidaa jedhaa jira bar. Awurooppaa haaraa uumamte jechaa jira bar Itoophiyaadhaan. Hojii inni hojjetaa jiru. Tahiyyatun laka yaa Abiy Ahmad jedhaa jira bar alagaan. Dayyuusatu gartee asii gartee wanti jetti malee jechuudha. An kan na dhibe waan feete nama jibbuu dandeessa. Siyaasa namaa jibbuu dandeessa. Kijibni ati nutti kijibdu kun maali kun taalaan gadi natti kun jechuudha.
akka nama afaan qabuu dubbatti bada namni nu taajjaba jedhaa yeroo waa haasoftan of madaalaa ka'aatii haasa'a. Abiyyi gaafa kaanis gartee sin waraana sin maarree godhanaan jedhee namitti kijibduu akkas biraan gahaa kijiba siitiifan irratti waraabe malee ani ishee akkanaa soba kattee kutaa lakkooftee achi gartee bakka geesse doktorummaan of waamtu kanarraa haasa'uudhaan iyyaa qabaaddeetii miti.